Kaanat imra'atun baghiy, mucattii takkatu ture sagaagaltuu, bareeduma qabdi. Laa tumakkinu min nafsihaa illaa bimi'ati diinaar. Qaama ufii saalaa kana birrii 100n gurguratti mucattiin tun. Guyyaa wahiidhaa absarahaa rajulun caabid, namticha Rabbi gabbaru tokkotu arge namittii tana. Hin dinqisiifte, bareedumni isiidhaa qalbii isaa seene. Wayta kana namichaan kuni deemee, dalagee ifaajee, dhakaa mukatti bu'ee humna qabu guutuu zinaa dalaguudhaaf birrii 100 dalaguutti ka'e. Gaafa kaanii ifaajee namittii tanatti dhaqee waan jedheen, asiin dura si argee ture. Fanxalaqtu facamiltu biyadi wacaalajtu hattaa jamactu mi'ata diinaar. Na dinqisiiftee deemee birrii dhibbaa tana dalagee dhufe jedheen. Udkhul, koottu seeni jetteen. Hin seene. Wakaanat lahaa sariirun min dahab. Sireen namittii tanaa warqii irraayi. Irra teessifte. Halumma, koottu jetteen. Akka zinaa dalaguuf. Falammaa jalasa minhaa majlisal khaatam. Qaama saalaa isii lamaan jidduu wayta seene namichaan kun zinaa dalaguudhaaf. Fadhakara maqaamahu bayna yaday Allaah. Allahu akbar. Allahu akbar. Fuulduree isaa tan guyyaa boriidhaa Rabbi dura dhaabatuu hedu san yaadate namichaan kun. Fa'akhadathu ra'da. Hollannaa wahiidhaa itti buute namichaa kana. Waan jedheen utrukiini, na dhiisi, hin bahaatii na dhiisi, walakil mi'atu diinaar, mallaqni dhibbaallee siif haa ta'uu na dhiisi jedheen. Maal maaltu maal ta'e? Si argee jennaan jaalalli kee qalbii na bu'ee dhufe naan hin jenne. Maaliif wanta kana naan jetta? Falammaa qadarta alayya fa'alta alladhii fa'alta. Wayta wanti hundi sii mijjaahee dandeettii narratti argatte gocha akkanaa narratti raawwattaa jetteen namittiin tun. Faqaala jaza'an min Allaah, Rabbi irraa rifadheeti jedheen. Wa min maqaamii beyna yadayhi, fuuldura Rabbii ka dhaabatuu hedu santu na yaachise jedheen namichaan kun. Atillee kunti abghada annaasi ilayya, irra jibbamtuu namaa na biratti taate jedheen. Laa, hin baatu jetteen. Da'iini, hin bahaatii na dhiisi jedheen. Laa, hin baatu. Yoo ka gocha jettu kana dhugaan ka jettu taate, famaa lii zawjun ghayrak, jaarsi kiyya si malee kan biraa hin jiru jetteen. Hayyamuufii diddeef, akka sitti heerumuuf yoo naa mijjeessite malee jennaan, hundaafuu ammaaf na dhiisi jedheenii, akka ani fuulduratti sitti dhufu beeki jetteen. Garuu la'alla jedheen innillee hin deeme, bahee gara ganda isaadhaa qajeele. Wayta kana namittiin tun qalbiin isiidhaa caphee, fartahalat taa'ibatan naadima alaa maa kaana minhaa, wanta dur dalagaa turte saniif tawbattee gama Rabbiidhaa deebisee gara namicha sanii qajeelte. Tawbaa jechuun tan afaanii qofa osoo hin tahin, yoo nadaamaan bira jiraatte tawbaan tawbaa ka ta'atu. Osoo nadaamoytu deemtee ganda namichaa kanaatti qajeelte. Fasa'alat an ismihi wa manzilihi, maqaa isaa iyyaafatte, ganda isaa, qubsuma isaa iyyaafattee dhayxe. Ummanni warri mucattii tana argan deemanii namichaa kanatti dhaqanii, innal malikata qad jaa'atka, har'a mootiitu sitti dhufaa jira jedhanii. Wanti ummanni mootii jedheef jedhan, lihusni madhariha, tolinna laalcha isiitii fi dhaabannaa fi waa hunda tolti mucattiin. Wayta namittii tana arge, fashahiqa shahqa, boohee iyyee namichaan kun, famaata, yeroma san ruuhiin isaa qaama isaa keessaa fe'atte namichaa kana. Fasaqaxa fi yadiha, harka isii keessatti kufe. Waan jetteen isii, amaa haadha qad faatanii, kun na dabree jiraa, fira isaa keessaa, aanaa isaa keessaa namni itti aanu jiraa jennaan, eeti jedhaniin. Obboleessa hiyyeessa tokko qaba jennaan, waan jette namittiin tun, atazawwajuhu hubban li akhi, jaalala obboleessa isaatiif qabuuf jecha isatti heeruma jetteen. Duutillee yeroo dhufte qaxaroo siin kennitu tolfadhu bareechifadhu siin hin jettu. Har'a deemta bor deemtaa sitti hin himtu, hin duunaa beeyna malee akka itti duunu hin beeynu. Duuti yeroo dhuftu maayikiroo sakandii siin kennitu. Daqiiqaan Rabbi sii qaddare sirran ta'atu. Guyyaa wahiidhaa hattuu wahiitu ture. Halkaniin ka'ee gara ganda Maalik ibnu Diinaar deeme. Yeroo inni hatuudhaaf mana Maalik ibnu Diinaar seenu, Maalik ibnu Diinaar wahuwa qaa'imun yusalli, dhaabatee salaatutti jira. Waytuma kana Maalik. Salaata ufiidhaa gabaabsee, faltafata ilayhi, gara namicha kanaa mil'atee, fasallama, salaama gaafate. Waytuma kana waan jedheen, dakhalta manzilii lita'akhudhahu walaakin lam tajid maa ta'akhudhahu. Ati waa fudhatuudhaaf seente garuu wanta fudhattu san hin arganne jedheen. Maalik ibnu Diinaar hayyuu beekaa waan jedheen, walaa ada'uka takhruju bighayri faa'ida, akka ati faayidaan malee asii baatu har'an tana hin barbaadu jedheen. Faayidaan kun maali laata? Wanti inni hattuu kanarratti dalaguu hedu. Maalik ibnu Diinaar deemee bishaan fuudhee wadda'adhu jedheen, hin wadda'ate hattichi kun. Fasalli rak'atayni, rak'aa lama salaati jedheen, hin salaate namichaan kun. Hawwiin jaalalli qalbii isaa seene ibaadaan tun. Waan jedheen namichaan hattuu kun Maalik ibnu Diinaari, yaa Maalik, ayakhiffu alayka an aziida rak'atayni, rak'aa biroodhaan sitti laafaa jennaan, zid maa shi't, hanga barbaadde wanta Rabbi siif laaffise dabali jedheen Maalik ibnu Diinaar. Hattichi sun falam yazali lassu yusallii ila subhi, hanga lafti bariitutti osoo salaatu bule. Maalik ibnu Diinaar hayyuu gameessa kan gara Rabbiitti akkaataa itti nama yaamaniin beeku. Maalik ibnu Diinaar waan jedhe hatticha kanaan, insarif raashidan, deemi gara ganda keetii gali haala qajeelaa taateen jedheen. Hattichi kun waan jedheen, galuudha hin barbaadu yaa Maalik, soomuudha barbaada har'an tana si bira taa'ee jedheen. Aqim maa shi'it, hanga barbaadde taa'i jedheen. Maalik ibnu Diinaar illee hin taa'e, soomaan oole. Yaa Maalik, inni nawaytu tawba, tawbatuudha barbaada jennaan, dhaalika biyadillaahi azza wa jalla. Tawbatee namichaan kun gara gandaa galuudhaaf qajeele. Wayti inni deemu hattuun waahilli isaa kan wajji hatan tokko itti dhufe. Adhunnuka annaka waqa'ta bikanz, ar'an tana waan dilbii isaadha argatti jedhee si yaada jennaan, waan jedhee deebiseef, waqa'tu ala daari Maalik ibnu Diinaar, ji'tu li asriqahu fasaraqani, hin hata jedhee dhaqee tiyyaafuu hatamee deebi'e har'aan tana jedheen, qalbii tiyyatu na hatame. Wahaa ana mulaazimul baab falaa abrahu hattaa anaala maa naalahu al-ahbaab. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.